Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nageenyi keessan badhaadha kabajamtoota jaallatamtoota qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa. Hedduu isin jaalanna. Dalagaa gaarii dalaguutti jirtu. Rabbiin isinirraa haa jaalatu jechaa gama iyyannoo tiyyaatti tarkaanfadha. Ani abbaa manaa gaarii qaba. Alhamdulillah. Abbaan manaa kiyya haala amala gaarii qaba. Haalaan na jaalata. Anis akkaan jaaladha. Garuu waanuma lama irratti wal dhabna. Wanti duraa abbaan manaa kiyya kun mallaqa baasuu hin fedhu. Yoo maatiin kiyyaa fi maatiin isaatis rakkatan ani mallaqa ergee gargaaruu fedha. Inni garuu na dura dhaabbata. Maatii kiyya qofa osoo hin taane maatii isaatis akka gargaaru naaf hin heeyyamu. Anis yoo inni naa heeyyamuu dide ni dhiisa. Yeroo garee ammoo dirqimaan roorrisee maatii keenya gargaara. Rakkoon lammaffaa ammoo abbaan manaa kiyya kun nama gadoo qabatu heddummaatu. Yoo namni isa mufachiise abadan waan san hin irraanfatu. Namaafis hin araaramu. Ani garuu yeroo tokko tokko yoo itti balleessee mufachiise jala deemee dhiifama gaafadhee araarfadha. Nama birootiif garuu hin araaramu. Tana lameentu harkaa na qaba. Mee maal na gorsitan? Obsaan isin eeggadha. Galatoomaa. Hayyoo Usmaan maal jettan? Isiin coolleen talaati. Abbaa mana sii hoggaa waatti balleessite. Jala deemtee dhiifama gaafattee araarfatti. Ee tana tooftaan jiru. Akkasi. Hoggaa inni dallane isiinis dallantee yoo uste jireenyi boorawaa deema. Gammachuun ni dhabamti. Dhugaa. Bakka jaalalli dhugaa jirutti wal kadhatanii wal araarfachuu waanuma jiru. Inni garuu namaaf araaramuu diduun kun amala hamaadha. Ee dallanuun waanuma jiru. Irra namaaf dabruun garuu jeenummaadha. Namni irra namaaf dabruu hin dandeenye nama laafina qabu. Inni jabaas ibsa'u. Dhugaan jirtu inni dadhabaadha. Tana anaa miti kaje rasuula rahmataatu jedhe. Sallallahu alayhi wasallam. ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب جينا dhugaa jechuun nama wal'aansoo moohe osoo hin taane nama wayita dallane iftohatee ja'an. Dhugaadha. Jeenummaan dhugaa tana. Yaada duraa irratti obboleettii teenyaaf gorsa gabaabduu takka dabarsuu fedha. Hayyee. Sa'a inni gara manaa galu eedee muhaadaraa gorsa babbareedaa qabu bantee dhageeffatti. Akka inni irraa gorfamuuf ee. Akkasi da'awaan arjummatti nama kakaasu hedduutu jira. Isattis hin dubbattu. Ustee ufumaa dhageeffatti. Yoo sana innis wajji dhageeffata. Haala kanaan osoo yaalii gootee bareedaadha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد أني أبليتين يتكاجا رب جار سجارين آخر نجتي هل سالم بريدة نجالتها أن اللي نكاني سجالب أمو أي بين قدون إنك أبو تكو مجتي مي أسكن نقاتك كتي duraan illee faarsitee faaruu qarxam goote booda waa fiduun kunis taajaa'ibaati duuba. Akkanattiin aarra jechuuf illee inni mala inni si beeke. Maali rakkoon saaree harka jabaata. Harka jabeenyaa miti. Akka gartaa namaa udaan saallee namaan quudhu haja'an san garte haja'an sun harka jabaata. Maallaqa kana hedduu jaalata. Maallaqa lubbuu isaatiif illee biraa du'a. Haadha abbaa isaa yaadachuu dhiisi. Duuba ani kuni akkanumaa wajjiin warra keenyaan gargaaruu fedhaa warra keenya qofaami ka inni quban qabneen warra isaaniillee gargaara takka teetti rabbi haa heddummeessu. Hoggaan warra keenyaas niin gargaara keessanillee baran niin gargaaraa jiru mee atilleen narraa qooda fudhuuti hojii tiyya tanaan gorfami waan kana biraa duutaa. Boru ilmaan kee haa guddatu sitti gartee laallatanii harka jabaan jabeenya kana baratanii gargaarii hoggaan juun toluma naan jiru. Firraa booda as garagaleetiin tasaa itti dhiisee mataa kan kootiif warra keenya dhooysatti gargaaruu eegale. Tuni takka tan lammeeysaadhaa taniin irran kunne jette nama tokko yoonii fi aarsite dhiifama yoo jetteen dhiifama hin beeyne. Nama ammas yoo si balleeyse dhiifama naa godhi hin beeyne. Duuba kanaaf jechaan nama kana wajjin haala lamaan kana jechaan rakkadhee wajjin jiraachuu dadhabe mee maal naa dhaamtanii jetti obboleettiin teenya. Ta duraatti dhaamsa dhaamna obboleettii teenya namni gartee haala gaariis qabu ka hamaas qabu ka dhibbarraa dhibbatti haaluma tokko qabu ni diqqaata duuba. Namuu qabxiinuma qaba. Garuu ati hoo gama keetii irrina qabdu tokko himne. Maaliin sattartee badii silaa qabdu tasaa himtee arjummaa ifii qabdu warra isaaniitiif keessanillee bira dhaabbachuu isuma kanaahu akka nama isarra beekuutti beekumsa rabbiin sii kenne qabda warran keenya kana haa gargaaru jechuun haala gaarii qabdu kanaatu badii silaa qabdullee sirra haqe. Walumaa galattu Deebisaan tante yaa obboleettii teenya. Abbaan mana keetii kuni dura isa jejuu dura dhaloota isaa jala deemi. Maaliif nabiin keenya akka jee alayhi salaatu wassalaam alcirqu dassaas. Namni kun hortee jala deema. Warra gartee leecalloo hammaatu jira. Warra gartee waan qaburraa warra beera isaa agabsu ilmaan isaa agabsuu jira. Kana waan haaratti lakkaawin. Takkaahuun abbaan mana keetii kun nama miskiinummaa keessa ture waa harkate ta'a. Kanaafuu wanni sirra jiru nama kana karaa dandeemuun nama diin ka warra isaanii keessa jiru takkaayuu ka warra keessan keessa jiru takkaayyuu ka warra keessanii fi warra isaanii irraa himiti kanuma biraa ka isaa wajjiin wali saahiba darasuma tokko kagaltee galee diin qabu ka isaa wajjiin wali saahibaa illee haa ta'u haala kanaa kanaan isa yaami mana yaaminaa gorsi jiin warra keetii jaartii teetii si himateen jiiniin isin jidduu rakkoon akkan dhufu. Karaa kanaan haala bareedaadhaan itti dhiiftee namni hoggaa alarraa sii gorsu wanni kun jijjiirama isatti fiduun insha Allahu ta'aalaa irra hedduu rakkinaa wanni deemuu wallaala. Namni tokko odoo beekumsa qabaate addunyaan wali qabee taa'uun kana boruu biraa hin du'a wajjiin hin awwaalamu warrumaan arra jibbu kanaatu addaan hirataan ittiin dhagahamtu taakka. Talammeessaadhaa namni hoggaanii fi sadaqatu ganamuu maleekaa lamaatu samiirraa bu'ee warra waa kadhatuuf du'aa godha warra garteen kadhannees du'aa irra godhaa kanan beekne. Sadeessaan sadaqaan waan qabdu sii bara keeysiti akkaawuntii barakaa keeysa sii keeysi taanan beekne jechuudha duuba. Tana wanni irruu kana fidu diin wallaaluudha nama diiniin maxxanuu dhabuudha eega haalli gariin hajiraatu taate hanga dandeeysutti badii isaa qofa miizaana irra keeysee laalini waan inni qabu toltuu fi hamtus wal cinaa kaayi hamma dandeeysutti karaa gaaritti ififillee yaami yoo sin dhageenye akkumaan jeetti nama ulamaa'iitiin gargaarsifadhu walumaa galattu warra gartee waan beekuu fi ta dhagayee fi tatti nama gorsu walumaanuu itti fayyadamu rabbiin nu cufa nu haa godhu hamma deebisa akkanaatti walitti deebinu wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota raadiyoo Nuurul Hudaa. Miidiyaan Nuurul Hudaa qophiilee babbareedaa torban irraa isiniif dhiyeessu fooyyessuuf qulqullina sagalee daran hammayyeessuuf qabiyyee sagantaa guddisuu fi miidiyicha yeroo dheeraaf itti fufsiisuuf gargaarsa hawaasa isaatti haajama. Waan xiqqoo qabdan irraa Nuurul Hudaadhaaf qooduudhaan miidiyaa kana haa gargaarru. Namoonni Rabbiif jecha biyyoota Arabaa fi Oromiyaa irraa Nuurul Hudaa gargaaruu feetan lakkoofsa herrega baankii daldala Itoophiyaa 100 06 49 65 99 duwwaa 8 baankii hojii gamtaa Oromiyaa 105 23 00 21 65 48 Hijiraa baank 100 71 28 83 00 01 irratti waan humna keessanii gumaachuu ni dandeettan. Namoonni Ameerikaa, Kaanaadaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa fi biyyoota biroo jiraatanii fi ATM kaardii fayyadamtan haala kaffaltii baay'ee secure ta'e waan fayyadamnuuf karaa Buy Me Coffee irratti miseensa nuuf ta'uudhaan salphamatti nu gargaaruu ni dandeettan. Maallaqa buna tokko ittiin bitattan guyyaa tokko Nuurul Hudaadhaaf gumaachuudhaan hojiin diin akka tatamsa'u gochuu ni dandeettan. Gama weebsaayitii Nuurul Hudaa deemuudhaan iddoo menu jedhu tuqaa. Achi booda iddoo support jedhu argattu. Feesbuukii Nuurul Hudaa irratti immoo bakka Get Etiquette jedhu tuquun argachuu ni dandeettan. Gama appilikeeshinii Nuurul Hudaatiin immoo bakka support jedhu tuqxanii miseensa ta'uu ni dandeettan. Sagantaa Nuurul Hudaa irratti maxxanfamu hunda jalattis liinkiin tumsaa ni maxxanfama. Yoo barbaaddan QR koodii kana iskiriina kompiitaraa irraa iskan godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Nuurul Hudaa cinaa dhaabbachuudhaan sagaleen diin Islaam akka faffaca'u haa goonu. Odeeffannoo dabalataatiif 09 54 52 00 58 irratti kallattiin bilbiltanii yookiin dhaamsa WhatsAppiitiin nu dubbisuu ni dandeettu. Nuurul Hudaa soora qalbii muslimaa. Waan ofii abbaatu daran jabeeffata gochaaf maallaqaanis waan qabnuun birmaa.